Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jirtanii faayaa keessanii baga jiraattanii. Laa ilaaha illallah. Hayyuun har'a kaballaatiin Finfinnee keessatti hunda jaanjessite miskiina wallaahi. Kan hin jedhe ati suma bira taadaare ijoollee isaa dhiisee hayyuu yaadii maleeti ilmoodha bari. Yoo inni Yemen deeme ani kororasiima kosuma dura dhuguu sana dhugaa jette har'as bismillah itti kennaa dhudduuti itti hin kennitanu yaasuu hoo dhugi qamasnee ilaala kuni noormaalii miti jennaan miskiina rabbi kaballaatiin jaanjessite yaasuutiin ani dubartiin akkam taatee dubartii taatee dhiiratti halka harka akka kanaa fudhatti hanuma deemutti ol Kuni adaba godhu malee hayuu nooriidha wallaahi adaba godhu akkamiin ati dhiira yaasuun ikkoo aarsaa guddaa sii kaffalee si wati cannaqamtu woma taatu si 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 wajjiniin dhaabachaa ture bari akkami har'a kaballaatiin isa jaanjessita ati Sayid immoo ilmoodha kaa ilmoon akka nama gootu ati hin argine ganaa itti deemta wanta ta'eefi'a ilmoo ati akkamiin afaan guuttatte ilmoo keerraa hafi na biratti jettati. Kanaan duras qoricha liqimsa inni yoo achi deemta teettee doorsisteetiyyuu sadarkaa kanaan isarra isa geesse jechuudha. Sadarkaa diiggaa irra geesse ilmoo isaa wajjin gargar baaste. Har'as immoo haati manaa kanaan dura biyya gale jennaan galte galle viidiyoo gadhiiste isheen dhuguma see galee amma immoo isheen Yemen hoteela keessa jirti. Ijoollee sana viidiyoo gizee argu ijoollee isaa garaan akkamiin garaan isa taa'a garaadha garaa ilmooti nama ilmoo qabutu nama beeka ilmoo ati ilmoo hin qabduuti hin argine mi'aa ilmoo kanaafiyyuu akkas taata gaafa mi'aa ilmoo argite akka ilmoon nama marartu argita gaafa sana akkamii ilmoo keerraa hafi jetta yeroo hundaati nan du'a du'aa koo maali ati du'aan nama doorsista namni du'a faarsu bari namni ufii of ajjeesa jedhee yeroo hunda odeessu ufumaa of ajjeesa ammallee Maaliree rafee ka'ee niyyaan isaa kanuma. Ani ofin ajjeesa waan tokko yoo taatu ani ofin ajjeesa yoo waan hundaa taatu ani ofin ajjeesa jetta. Maa sirratti faashinii moo of ajjeesuun kuni? Akkamiin ilmoo irraa citi jettaati nama ilmoo qabu bari. Osoo beekte dhaqi ilmoo kee argi jetteeti faqqaddee fi walii galtanii wal mari'attaniiti deemsista durallee ture. Duras atoo akkas jettu yeroo gubsiiste isheen kunillee aarii sanaatiin jireenya diiddee ilmoo hillikii qabdee ilmoo isa agarsiisuu diddee takka asiin jiraa takka achiin jiraa jettee siqaayii irra isa gashaa jirti jechuudha. Ati addanaa saqaayessita isheen achiiti akkas. Akkamiin ilmoo irraa citi jetta. Yaasuu immoo miskiina rabbii wallaahi.